seeraaf salphachaa dhufa. Dhugaa sin bartee yoo jiraate. Hojii qaama seeraaf salphata jedhee mayyaada. Walumaan dhaggeeffannaa yooniif bilbilee akkam akka gochuuf kaane odeessaa turre yooni intelligensiitiin beektuu hundi keessan ganamas faana haasawaa turre waan jiru ammas immoostii akkamitti akka deemuu qabnu taasona. Hello. Daako bagana fiiqtanii hundi keessan dhaggeeffadha sheerii godhaatii taa dhaggeeffadha. Iddoo silkiin jiru sinii bilbilaan jira. Arooko akkam jirtu? Naguma. Kursi nyaatanii baatanii moo akkam taatanii? Eessa keessanii? Yo, Aro. Hello. Koi daandii jiru. Miti kabadda kwa. Daandii jiru koi. Silkiin iddoo jiru mucaa kanaaf kana bichaa beeka. እሺ ዳጊን ሲም ቤካ ዳጊ ሙጫ አገልገለ ላይቭ ረስካነን ፋና ታኤ በዋቡ ለገርተኝቱ አላ አምዛ ዋቶ ኮሲቲሞን ቪዲዮ ከና ዶክመንቲ ሁንደ እቹን ወንተ ከና ኡመኒ ገራ ቀባ ኡመኒ ሰሙ ኬሳ ቀባ ዋንቴፊ ድራማን ኦጀተሙ እንጀራዮ ሜቢ አቲ ገራሙማ ኬ አከቲ ፊጋርቱ ነምቤክ ቁልቁልማ ኬ አከቲ ፊጋርቱ ነምቤክ ገሩ ጥቆ አለ ጅሩ ረኪሳ ታሰብ በደሙ ፊ ሜ አደባሸት ኦ አሮ አባዚና ገዘራ ኔትወርክ ይቆክራም አባዚና አርቱይ ቆይ ማልቱ ጅራ ቤታ ዋይኒ ቪዲዮ በደ ጀደሜ ሰና እዶ ሜቀት ዋን ሜቀት ወደፈማ ጅራ ቤቴ አማ አገፈድ ሰገሌ ኬ ላውዲ ጎዴኒ አከነም ዱጋቶ ኮ በሩቲ ዋሲን ጋፈዳ ስልኪን ሱን እዶ ሴኩሪቲ ተጅራሞን ጅሩ እዶ ሴኩሪቲ ተጅራም ሁሉም ነደም ነሉቲ ባንኮሌ ተጅራም jechuun namni isin itti laatan nama amanamaadha miti re? Amanamaadha yennee duduuqaaru kunoo kulfii jira. Kulfii isaa isin harka jira? Paaserii harka jira. Bakka akkas taanaan akkaataatti deemnu dafii nu qaqqabaati akka amma dandeessan itti dafaa nu qaqqabaati akkuma ganama yoonii faanallee waa hunda haason irra yoon intelligensii faanallee waan baay'ee haason irra sanammoo dhuftanii karaa atti deemamuu qabu bilbilishee kan isaas wal faana jiraayi. እሺ ገለቶሚ ከና እኒ ዱፋን ጅሩይ እሺ እኒ ማቲ ሳብረ ጅራ እሺ ኮታቲ ዋን ጅሩtti deemna waltaane uummanni waan dhugaa tokko nurraa barbaada akka nama dhugaa tokko qabatee jirutti hundi keenya itti deemna pilis ammallee ኔትወርኪን ሲቀበጥ ture አምዛ ወይኔ አማ ከነ ሰለፈለፋ ture nageenya desin sagaleen ko jira gaafat yettu amma reef dhageenyen bar injirtum bar giddu ኔትወርኪን ሲቀበጥ ture odo clear te tilkishe bilbila sadanu kansas kashes eddo security te jira kulfi qabatanii deemanii mana namaa kaa'amee itti qolfameetu iddoo mucaa gaggeessaa wajjiniin deemanii ijoolleen immoo dhufaa jiru abbaa seenaa gaaniiru gaafachees deebi'an karaa qaama seeraa akkaataatti deemamuu qabu namoota qabannee deemnee bilbilli sun akka fattashamu ela wanna meeqa jira geeffadhaa akka dubbii kana wanti inni akka fudhanis akka hammeeyyaatti akka fudhan yoo dhuguma badee ta'e hin argama riippoortii yoo ta'es riippoortii jedhee agarsiisa ofiisaa wanna isin baruu qabdan. Riippoortii namni godha tiimii godhee gochuu danda'a. Hin beekamu namni hojii namaati. Sagaleen kun jiru? Hin jiru chaa jiru. Jira sagaleen kee jira dhaga'ama. Inni dhaga'ama sagaleen kee. Inna dhaggeeffadha. Erga dhugaa obboleettii keenya waliin barbaanna jennee eenyuyyuu ishee caalaa namni tudhaanu hin jiru. Eenyuyyuu ishee caalaa kan nuuf ta'u hin jiru. Waan barbaadan gadaa fidan waan barbaadaa ta'u dhugaa jiru itti cabsinee deemna amma xiggitti. Dhugaa jiru hunda isaatti cabsinee deemna. Kanammoo shakkina hundi keessan. Viidiyoon sun yoo bade dhugaa obboleettii keenyaaf bahe.
Hamza. Really? Kana keessa. Oh. Hamza. Ogo. Video dhuma ishiin hojjette irratti gaaffii nisiif qabu. Mucayyoon kun bultii keessatti gammachuu qabaachuu dhiisuu dandeessi. Gadda guddaa keessa jiraachuu dandeessi. Gaafuma ishiin video kana gadhiistu mucaan laayikii godheef wanti jedhamu odeeffama. Maali wanta akkanaa kun? Dhuguma moo sobadha? Wanta kan hangam beekta waan na himtu qabda. Wanna sana akkamitti ilaala beektaa ofii keenya qaamaa yoo irra geenye malee amma iskiriishoot godhamee wanni deemamaa jiru keessa waan hin beeku tokkoon qabammayyuu. Tokkichos jalaa baatee. Hamza. Iskiriishoot godhamee deemamaa jira. Wanna sana itti deemna aggeeffadha. Akseepti godhe tokkichoo. Ela silkiin gaafa qabamee harka keenya galeen ka'ee nuti wanna kana dhugaa jiru baruu dandeenya. Iskiriishoot godhamee laayikii godheera jedhamee odeeffamaa jira. Nutis immoo sooshaal miidiyaa marata agarra malee hamma yoonaa mucaa kana faana rakkanna jira malee obboleetti keenya seeraadhaan waalana jennee wacaa jira malee dhugaan kun akkaataatti bahu hundi keenya haasofne irratti.